Goja harka fune dawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan bokkuu maltimiidiyaa. Bokkuu maltimiidiyaa sagantaa qaanqee shoo torbaniin keessummaa furannee isiniif dhufne har'as keessummaa cimaa tokkoon isiniif qaba. Keessummaa kiyyeetoo ta'uu hin dabarsin dura kanneen sagantaa keenya ispoonsara gootanii daldala keessan beeksifachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nuuf bilbilaa. Sagantaa guyyaa har'aas ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbate buusaa gonofaati. Buusaan gonofaa balaa namtolchee, balaa uumamaa hawaasa keenya raga'uu gargaaruudhaaf har'a waan dandeessan buusaa gonofaa cinaa dhaabbadha. Baatiin miseensa ta'uun akkasumas immoo yeroo tokkoon kennaa jaalalaa kennuun buusaa gonofaa cinaa dhaabbadhaa isiniin jiru. Keessummaan kiyya har'aa yaa Oromoo abbaa biyyaa itti dhiisii dhimma isaanii. Artist Gadaa Amdaa gara waltajjii Gadaa Yooyyaa. Assalaamu alaikum. Haji Gadaa. Agadhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 ka ta'e gatii madaalawwaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaa. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 quunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Yaa Oromoo abbaa biyyaa itti dhiisii dhimma isaanii. Keenya dubbiin oluma jibbitu jaalatullee leenca maal gooti sareen baay'atullee. Mee waa'ee sirba kanaarraan har'a waa dubbachuu barbaada. Sirbi kuni tiktookii keessa baay'ee deemaa ture. Mataa isee sana duwwaadha. Garuu walaloon dudduuba isaa jiru immoo walaloo ciccimoodha. Walaloon duubaa fi gara dhumaatiif bahaarra jirullee jira. Namni ammoo fuuldura isaa qofa dhaggeeffateeti. Bakka itti ma yaa Oromoo. Walaloon jalqabaa. Dhaloonni walii galee wal kakachiise tokkummaan daraarsee jiraachisa akka Afrikaa toromummaa. Tolas beeknaa harki keenya lachuu mirgaa hundinuun ijaarame biyyi didus biyyee ragaa itti fuufaa har'a boros gadaamessi goota horu. Harki keenya lamman mirguma. Harki keenya lachuu mirga. Lammaniin hojjechuu dandeenyaadha. Harki keenya lachuu mirga jechuun lolas beekna. Harki keenya lachuu mirga. Gara barbaaddee nu ta'a. Yoo humnaan dhuftes. Yoo tolaan dhuftes. Lamman isaatti beekna. Harki keenya lachuu mirga. Abbaan walalosuma. Walalosuma jedhamuun keenya. Fi kan uummata jidduutti hin jiraamire. Keenya dubbii kun ka'an uummataati. Kun ammoo. Dhuma irratti immoo kun jalqaba isaati. Oromummaan jira. Waa'ee Oromummaan namummaadha. Ulaagaan ammoo Oromummaadha. Akka naa galutti nama ta'uudha. Ulaagaan isaa malee Oromoo dhiigaan Oromoo ta'uu qofa miti. Nama ta'uudha. Baalaansiidha. Akka namaatti yaadu haqa waa hundaa eeguudha. Kanaafuu kun baduu hin danda'u. Aga Afrikaatitti fuufaa. Dhaloonni walii galeera konseptii jedhuufi deebiti immoo kun akkanuma waan lafaa ta'ee lafumaa ka'ee dhufee miti. Dhumarratti maal jedhaa taaddeen icciitii beekee Haaji Aadam icciitii eege. Jaarraa nadhii fi baaroon tokkoomuun qolatarroorroo. Dhaloonni ammaa Haacaalu diinni danda'eetu hin ilaalu. Fagoodha jaba hundeensa Afrikaadhaaf Oromummaan isaa. Dhaloonni ammaa Haacaalu? Haacaalu. Kan duraa maal ta'e taaddeen icciitii beeke. Icciitii san beekte akkuma sana keessatti Oromoon akka barachuu hin qabne murteessanii icciiticha beeke koodii argate. Icciitii san ammoo eenyutu eege? Haji Aadam Saaddootu eege. Timoorkii jiru laal. Jaarraa nadhii fi baaroon tokkummaadhaan qolatarraa dhaloonni ammoo Haacaaluu hundeessaa tiin moggaasa dhalatamaa hundaan. Guutuudha dhaloonni hambaa. Uumaa gootee hin dandeettu. Eenyu diinni danda'eetu hin ilaalu. Miidhuu dhiisiitii hin ilaalu. Beekumsi isaas
wanti hundi isa guutuudha. Maaliifu daka jira kaa duuba Haaji Adam Saadduufaa jira, Taaddasa Birruufaa jira, Jaarraa Abbaa Gadaafaa jira, Nadhii Gammadaafaa jira, Baarosumsaafaa jira. Namoota qubaan lakkoofteen xumura hayyoota jira, ummatatu ture. Foundation isaatu cimaadha jechuudha. Kanaafuu homaa goota hin dandeettu. Maaliifu waan humna qabnuufi miti, waan dhugaa qabnuufi. Oromummaan waan namummaadhaan qawumsisaa namummaa waan ta'eef. Namummaan ammoo waan hundaaf sirriidha, waan nagahaati. Waan humna qabnuuf otoo hin taane waan dhugaa qabnuuf. Humni kan rabbiiti. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa keessummaan keenyaarraa egaa akkuma na cinaatti argaa jirtanii ustaaz yookiis artist Gadaamdaati. Ustaaz Abiti. Lakkii baay'ee yeroo hundumaa naamusa keetu. Naamusa ustaazummaa natti fakkaatta. Yoom jalqabde artii kana keessa ture? High schoolii yeroo baradhu. Duraan hawwisoo keessa turte hawwisoo Shaashamanne? Yeroo sanitti artii eegalee Shaashee Baannifaa garuu qajeelatti seen. Gumii afaan Oromoo mana barumsaa keessa barumsaan biizii waan turreef yeroo sanitti akkanuma seenaa bahaa tireeningii godhaa qajeela reegulaariin hojjanne. Baandii majiru yookiin ammoo gumii majiru keessatti shaakala hooldu godhaatiin dhufe. Sagaleen galte moo walaloo barree maaliif yeroo baay'ee amma utuu sirbaan si hin beekin dura kan ittiin si beekaa turre walaloo baay'ee barreessitaa yeedaloo keetiin hin beekamte. Jalqaba maaliin jalqabde sagalee moo shubbisa moo? Akka isaa ta'ee aniin waa hunda qixuma jalqaba jechuu hin danda'a. Gaafuma sirbuu eegalu ofuma barreessuu ofuma barreeffata qopheessaa waan akkasii eegale. Yooma sirbullee kama sirbu of arge. Yeroo sirbitu sirbi cufti kanuma keetti jechuun walaloonis yeedaloonis kanuma keetti. Kiyyuma kan uummataa waan tokko tokko bareechuuf itti fayyadama malee. Ofuma keetii barreeffata jechuudha. Namaafis hin barreessaa ofiis ofuma barreeffata. Sirbi jalqaba waltajjii irratti ittiin baate maaltu dhagadha? Qamar Yusuf teessoo nagafannaan. Teessoo nagaafannaan jeenuu miya dhiigana fegeeyaa biyya baageeyaa emmi abbaa malee dhalatu biyyaan qabaa kana boonsistu onni tiyaa tiru tiyaa Oromiyaa. Kun dhiyoo dhagaa harka sirbuu jalqabde jechuudha. Dhiyoo. Sirbumti kun iyyuu kan ba'ee dhiyoo dhuma kana waan ta'eef. Anillee dhiyoomas. Situ ala mata eebale. Dura haftaamu lammuuti si beekna. Amma ammoo haftaamu lammuu taatee dhufte lammaffaa. Dura haftaamu moluuti amma haftaamu lammuuti. Yeroo sanatti haftaamu lammuuti. Amma ammoo haftaamu lammataati. Bifa sadiin na beekta bara. Duraan otoo rifeensa qabu rifeensi dhume deebi'ee gaafa dhufu. Gaafuma rifeensi dhume si beekan. Egaa hawwisoo sana keessaati gara yuunivarsiitii Jimmaas turteetta jedhan hawwisoo kee turte jettes. Achitti yuunivarsiitii gaafa joyin gootu wanna adda addaatu jira. Kilabii aartii kilabiin jira. Kilabii adda addaatu jira. Achi keessatti gumii afaan Oromoo aadaaf dagaagina afaan Oromoo jira. Keessaa filattee taayilantii kan keetii wajjin kan deemu seenta. Yeroo sanatti immoo aartii kilabii fi gumii afaan Oromoo keessa joyin godhe. Namoota si wajjin turan keessaa nama tokkoon argadhe yoo san geetaa'uun hin dubbise waliin turree naan jedhe. Sirbi itti yaadattu maal ture achitti yeroo yuunivarsiitii keessa ture jennaan yeroo baay'ee rabbi moo namummaa sirba jedhama. Sirba Dr. Artist Alii Birraa sirba. Ani finnis isuma sirbina. Siinerii kiyya ture waggaa 3-4 achi turanii isaan gaafa joyin godhu. Achitti jaratti makame jara nama baay'eedha. Yeroo sanatti hoogganaa aartii kilabii. Ture achitti. Kennaati yaa. Achitti joyin goone. Achitti wal bartanii lamman keessan immoo dhuftanii sirbatti teetti. Yes. Achi maal baratte yuunivarsiitii Jimmaatti? Dipaartimenti saayikooloojiiti. Kan joyin goone jalqaba. Sanaan hojjettee hojii? Hojii hin hojjanne. Ani garuma aartiitti beekaa fixee jennaan barumsa akkuma xumureen aartii mati. Industirii guddaa aartii. Ergasii dhufteetii kan itti yaadni kootti sirba turte? Yuunivarsiitii fixee. Erga eebbifamte booda. Eebbifame. Bakka itti sirbinu Birraa Gammadii waliin turre. Vision Entertainment. Baay'ee mari'ataa turre. Aanaa Yoosanii Birraa. Akkamitti akka aartiin kun guddatu haasofna. Birraan utuu biyyaan bahin turu.
klasi tokko turre alif birraan jiru yuunivarsiitii tokko turre waliin guddanne biyyatti. Yeroo sanitti yaadni keenya guddaa maali? Akkamitti aartiin Oromoo akka bakka hojii ga'uu danda'a? Ani maal hojjechuu danda'a? Modernaayiz goonee waan bareeda aartii kanaaf gumaacha nu gochuu qabnu irratti yeroo baay'ee haasofna. Ammoo nu qofa osoo hin taane akkuma beekamu dargaggoon Oromoo hundi waanuma Oromoo kana dhiphataa yoo argitee jiraate osuma laayibrarii faatillee yoo wal ga'ee kaafatee kanuma haasofte yeroo tokko tokko wanni kun bar sammuu keenya to'ateera dhiisaa fa'aa waliin jetti ijoollee kana yaadannu ammoo aartii keessallee waan jirruuf kan dhimmu Oromoo waa'ee sabboonummaa Oromoo akkaataa qabsoo Oromootti jiru itti deemu namoota wareegama kaffalan ciminuma uummata kana akkamitti akka fuulduratti saksas gochuu danda'u kanuma dhiphatame namni hunduu namni xiqqaa guddaan kanuma. Waayeedhuma siyaasaati. Atillee waan kana hin beekta. Kana keessa ammoo nu aartiillee waan hojjannuuf. Akkuma maatiitti obboleeniitti waliin guddanne nu sadiin. Achii booda dhuftee yaadni kootti wallisaa turte. Achii booda. Yeroo duraanii namootaaf sirba barreessaa turteeti. Otoo ofii keetti iyyuu sirba hin baasin kan namoota mee isaan keessaa eenyu fa'aa yaadatta? Sirba Iteenish Girmaa. Onneen tantu jaalala dhugaa si qabduun sakaalamte lubbuu si guutu waa hundaa si godaante garuu aligee. Nanna kormaa dee badiin koo maal lubbuu kan koo caalchisee si jaalladhe fi sirba Jaakii Goosee yaa ntala Oromoo sanyii koo bishaan caala na barbaachiftaa gammachuu mulgattee gadditee onneen koo boora'ee ati bee sanyii taaddee birruu. Ati bee abbaa Afrikaanota ati bee iftisu jaalala ati bee eenyu singiltaata. Kaburaawo artistoota keenya keessa. Rasta. Ammayyoomi tansi eega amma moo hin baay'anne fi jijjootee darasu. Jiimasaay. Kan keewwa sirbi kee kan jalqabaa? Bagarsi jaallee sirbeedha. Kan jalqabaa sirbi. Yaadni kootu jirtu? Naannoo yuunivarsiitii giraajuweeti goone tuma aartiimatti seena akkuma yeroo nu hayyamu waan danda'an hojjetaa ture jalqabbii irratti. Hayyee baay'ee galatoomii gadaa. Otuun interviyuu si bira dhufin dura hiriyaa kee nama yuunivarsiitii keessatti akkuma asirratti dubbatte hoogganaa keessan yoo kan ture yoosaniif bilbileen ture. Maal waliin dabarsitanii jennaan sii fi isa Andu'aalem Pre-Bright Studio 22 kana yeroo baay'ee naan jedhee jennaan yeroo Andu'aalemiin isteejii irratti argu sirba Andu'aalem dhaggeeffadhu gadaan keessatti argee gadaan galateeffadha namni jalqaba walitti nu fidee wal nu barsiise isaa. Mee waa'ee sanarraa maddi? Akkam seete anii fi Yoosiin akkuma siin jedhee kaayoo wayii qabna ture. Kaayoo nuti qabnu maalidhaa? Ijoollee ciccimtuu moodern taate. Ijoollee ammayyaa aartii Oromootitti fidanii achi keessa walaloo fayyadamuu kennaa fi aartii kana akkana doomineet goona karaa kanaan jedhaati madaasa turte. Kun kaayoo keenya. Kanaaf nama illee babarreessaa ture yeroo sanitti hojii keenya dhaabne akka hojjennu hin beekne garuu inni illee akkasuma dura nama hojjetaa ture. Akka hojii keenya hold goonee nama baay'ee babarreessaa ture. Amma maaltu godhaa mucaa akka obboleessa xiqqaatti ilaalu jira Ramadaan Cimeessaa. Wallisaa. Ramadaan Cimeessaa. Inni yoon waan kan haasofnu quba qaba. Ani finne waliin jiraanna. Xiqqaadha humni hin baay'anne waggaa 15-16 ta'eetu kan sirbu. Baazaarii deemee hasaasa ta'ee Saamu'eel Asallaa mucaan wayii mucaa cimaa tokko argina. Mucaa cimaa kana dandeettii ajaa'iba qabu waan isin yaaddan kanaaf hin taa'an jedhe. Garuu Finfinnee dhufuu barbaada naan jedheera Andu'aalem. Achi garuu Finfinnee dhufuu barbaada fuulduraaf jedheera. Jannaan. Hin danda'a jedheen ani yoo sanitti san beeku ture.
baay'ee dandanaan jedhu am bilbili fi waami jedheen ganaa inni mijeeffataa nu biraa jiraatu jedheen achirraa waamta yaa nu biraa jiraatu jedheen bilbilee fi akkana kootu mijeeseera jedheen hin dhufee naa bilbilee ramayeeni mucaan sun guyyaa muraasa booda mucaan sun dhufeera naan jedhu dhufeera naan jedhe achii yoo siin jedha kana ramadaan takka ramadaan tu mucaan ati kootu haa dhufu jettu dhufeera jennaan. Na eegaa dhufeedheen dhufu sa'aatii booda dhaabatanii na eegan naannooma kennatti achii wal barannee andoolamee hin beektaa amma wal barannee kaane sirbaa akkan sirbeennaan. Malee isteejii irratti agartee hin beektu. Naallee dhufne ayidoolillee inni bara ayidoolillee sirbee ture. Anamma fiizikaalii naan dhufne garuu gaafaan sirbimee jedhuuni. Dandeettiin isaa ajaa'iba. Kunimmoo pirojektii tokko fayyadee suu ta'edhee gara makiyya keessa wanna jedheetiin waan nu yaadne san tootaalii maachi godhe. Fiitii godha bakka sanatti. Bayyee yoo sanii bilbila eessa jirti jedheen. Hayyaa walitti joorjii waliin gara naannoo Bireey Biraayit Sitaadiyoo jedhee. Mucaa akkanaa kan argee jira pirojektii nuti yaadnu sanii fi ta'a qabadhee dhufa kootu naan jedhan qabee fide. Wal barsiisee achumatti sirbuu eegallee ammas tokko fara dabarsa achumatti gaafuma san riskuu sirba joorjii ka barreessa jira gada birraa booti eegale inni nu bira taa'a Bireey Biraayit sirba andoolamii ana barreessa jedhe mucichi anama maal jedhe mucaa kana ka baasuu danda'u yoo san geetaan qofa jedhee murteesse. Akkanaan jedhamee andoolamii anamite kan si baasu. Nama kana si baasa dhee fidee wal na barsiisa. Amma istaayilii an barreessuu fi andoolama ammoo nama isteejii kun sirba aadaallee sirbuu danda'u waa hunda sirbuu yoo san ammoo yeroo sanitti waan sirriitti hojjetaa jira. Yoo san si baasu jedheetina ittuma fidee yoo san sirba kana. Sirba jalqaba inni isaa barreesseef gadaan keetii. Gadaatu keetii yaa. Ittaanee michuu dhugaa. Michuu dhugaa. Walaloos yeedaloos yoo san yeroo sanatti nama baay'ee hojjetaa ture garuu. Andoolamii fi yoo san wal argannaan aananiif marqa waan ati argitu kanatti uumame jechuudha. Baay'ee andoolamii waan ati kennitee fi qofaan fi miti. Siriyeesilii nama cimaadha. Onne qulqulluu qaba. Poozitiiv tiinkarii. Deebiti immoo nama hojii hin bulfatu. Borii fi miti utuu hin jenne. Haa hojjennu nama jedhu. Baashinii ajaa'ibaa qaba. Nama iddoo deemee hojii hojjetee dhufee asitti deebee osoo nuti waa baay'ee hojjetee dhufee galgalallee waliin sirbaa turre. So enerjii isaa sun dandeettii isaa wajjin joonii yoo godhu bu'aa baay'ee bareeda fide. Ijoollummaanis jira. Yes deebiti immoo namni haati eebbistee galma gahamre koneekshinii inni haadha wajjin qabu jaaladhaa. Hariiroo maatii haadha isaa wajjin. Koneekshinii inni haadha waliin qabu baay'ee sitti tola. Santuu milkaa'ina dhufee yoo san faatii konkiriitiidha. Amma har'a gaafa atis yoo san geeta'uunis agartanii akkasittiin albeema isaa yeroo darbe kan eebbifate kana yeroo ammaatti immoo Oromoo keessatti isteejii baay'ee irratti nama argamaa jirurallee hojii babbareedaa nama hojjechaa jiru. Hammam si gammachiisa gaafa kana? Akkamitti yaadamu? Just nuti akka faamilii waan taaneef obboleessa waan. Amma fakkeenya obboleessi kan kee yoo wayii hojjetu normaal. Firii hojii keetii gaafa agartu. Sitti tola firii hojii kiyyaa jettee waa yaaddu waan himattuu miti. Just dirqama kee baata ati karama waa wayii mijeessita malee abbamatu bakkeen gaha taabe. Andoolama tokko kan dhuunfamaa as gahe garuu karaa sana osoo an cufe yookiin ammoo banuu fi cufuu irra garaagarummaa malee. Asiin gahu bu'aa hojii kiyyaa waan jedhamee. Nama jalqaba tokko ati waltajjiitti akka inni dhufee inkireejii gootee jajjabeessite namni sun immoo gaafa bakka itti yaadde sana gahu jechuu kun. Sun sitti tola baay'ee sitti tola. Anallee namoota baay'eetu karaa na dabarsee karaa na mijeesseera waan ta'eef anarratti waan uumeen beekaa wanti sun fakkeenyaaf Taaddala Gammachuu, Qamadii Suufaalii, Birraa Haacaaluu. Jalqaba osoo nama tokkoon argatu. Jaraa wajjin ture hariiroon kennu. Jalqaba osoo nama tokkoon argatu namoota gurguddaa kanneen argadhe hamma an danda'u olitti ana kaanii natti himan
amma na gala wonni sun akam hamile daf karana dabarsan karana dabarsan yes akasmati doctor ali birrao jinin sirba sa stage to correct wolin sirbete gamachu arra kasi argachu bay na mota tikora war kasi kan argata wan ma hawa ture alieni akumati bet positive na mundanu atoko fairani he sintufatu kanafista oda danda baize wagame gamatirga arti kana ke sagalte arti ga fan sinjeru kana wuso sana disi ergu musul bujal kabde aka etiopia tikuma la mafi toroba graduate ko university achi boda kuma la masadet kan se kuma la masadet kuma la ko da jaka faranjit serbiki ya bay hilal ka osabiki ya ka garu sana dura yoro era da fi serbat club it serbat urte in joining on yes club do yegalle okay university bay bay dio yoro dio waga anum tiyu barakuma la maf kuda shan fada kanin biya kala do fatur okay yoro sana yun serbat turte barade maybe join yo godo male reef jal kabda jam goda male ka jelenti ka hojjecho egal albe makamitin bamne memma mauna duri artistin tokko jabana kenya durutsi jechu koti gafa gara artiti dufu duru ma albe manu fa ase mo wagga atik utikate wagga ja atorban jurto machikes utikate ergasir jal kabde hammona talbe makamitin bamne man rakonjur rakko jette himacho ndendetu garu malti jirbeta change jijiram yokin changein at barbade barbadu dabate indufa jijiram jijiram adufa sankesa tatammo of course de jijiram sani woli ndemun akakete amma barake san kasetitu farsama yokin ammo kasetitu ulagan kasetila jijiram dufe technology dufu kun one easy ones simple type data yor kitajirate achi jijira masan kesa nutu update of godu qaba album qabatte yor fte yor sanit le maybe bericho jin woni fakkane chi fakenyaf technology kun hafu yetendendetu technology wojin demta yo ya data te yero hi kaseti ture achi flashin dufe achi memory dufe kaseti tane cd da cd dufe cd board like memory rat wilson ethiopia woldan wilson ethiopia hirira bay ture odu je bek de yadata memory na afu yede wonder kro was na masal fachis technology tudu watu ndo technology na afu yede hirira ba tur amma yo tete yadatu ku to kofa yakka hagama katsubdu wode jirama fedin qabne jiramu wa waykeses wa dufugeset u fablet gote demu fi fedi fi qopin qabne agarsisa amma qama wan san daga yero sanet debi akame ka debi fimbe wan san le so ma ni lani duwar sha satu jiramu asbiya kana kesa kan daga ni cufan no malaka tende ko hafu yarame ture morina rabat mali fu arti da kana gudata arti nu raje se jira amma albami kabate albami ma fim babne yo na jette amma single da amma tiktok yumre de tiktok tigede so hanaycho wan du fusan keset ati wan kan ke da barfacho gabda jiramu du fusan keset ati ati keset of identity ka kezun losing go in osona mantain ati keset productive kan ke fakanya mama tiktok dani amma namni wada barfato wargite jirat amanti ustazon yoki namu namosan amanti tiktok irat shi du famiti gorzi si du fa wa ba e wan drat demte kitaba dubisu yero kenitefi waya amanti lya waya way be kun so yargachof yero kenitefi bara dufu yokin bara na jeto ko bodo dubset dufetu ma sit dufa second sit dufa wa gurgudda yarbu batta ra isan tiktokaran jettu garu platformi kami keset tiktok keset bexaja nemo yamuno ma wanu ma ntani wan generationi dom soy wanu titiko wan salpa personalza lose godi familyza tilmam kesetu ngalchin wo ma arga dabarsu sani tiktokara jetta okay so ma jecho barbadeti technology dufu keset join god ani wan san fudatani demo ni
sirriidha. Garuu wanti isaan keessatti kontentii isaan dabarsan sun santuu valueless godha. Ustaaza tokkoon ammoo tiktookaraan jettuun daawaa godhaara jettu yookiin ammoo hayyuu tokkoon waa dabarsaa jira. Amma nutu sirrii miti weellistoonni yookiin ammoo namootni kun teeknooloojii duubatti hafaa deemnu kun teeknooloojii kana keessatti maach taanee waan sirrii waan barri fakkaatu identity kenna dandeettii kenna achi keessatti sheep goonee deemuu qabna. Kana. Kanaaf amma albamii achi keessa yoo gadhiiste. Profaayilii kan keessi bareecha albamiin garuu albamii baasuun bareeduma amma easily sirraa waan jedhu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gaa keessummaan keenyarraa akkuma na cinaatti argaa jirtan artist Gadaa Amdaa isaa wajjin turtii godhaa jirra. Turtii isaa wajjin qabaachaa jirutti akka gammadaa jirtan abdii guddaa qabna. Sagantaa keenya ispoonsora gochuun daldala keessan beeksifachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nu bilbila sagantaa guyyaarraa ispoonsora gochuun kan nu cinaa dhaabbate buusaa gonofaa balaa nam tolchee balaa uumamaan hawaasa keenyarra ga'u baatiinis ta'e yeroo tokkoon gargaarsa keessaniin nu cinaa dhaabbadhaa siniin jedhu miseensa ta'aa jedhu. Gada Kabiraa immoo George Abbu ilma kootii anatu guddisee naan jedhe ana ilaalee gara sirbaatti dhufee naan jedhe. General George akkuma waan beektu George nama. Sanyiidha. Nama kafaltee waliin osoo walteessi tolu. Kafaltee. Jechuun refresh si godha. Deebiti immoo pozitiividha waanuma keessa isaa qulqulluudha. Dandeettii isaa immoo beektaa. Isa jiraatu. Nama of ta'ee jiraatu. Waa baay'ee sarara bara dheeraa dhugaa. Yeroo darbe shaashamanneen waliin turtan sagantaa tokkotti qopheessan. Kam ture sagantaan sun? Sagantaa tokkoffaa. Bareedaa ture hawaasni sirriitti bee. Hawaasni. Akka nu eenyu olitti konsertii yoo akkasitti expecting goone baay'ee bareeda. Tokkoffaa magaalaan kee shaashimanni magaalaan kee xixiqqoo depression keessa turte. Amma immoo hamilee uummanni qabu deebiti immoo kabaja uummanni qabu even ollaa waliin akkaataa uummanni sunitti jiraachuuf of qopheesseeruuf jiraataaruuf fakkeenyaaf uummata naannoo sanii. Uummata bal'aa sidaamaa wajjiniin join godhanii. Akkaataan isaanitti deemanii mari'ataa koonsertii qophiifaa irratti wal affeeraa yoo argitee jiraate irreecha fa'aa achi kaanii dhufani. So wannaan naannoo san jiru namatti tola. Tiimiin naannoo san jiru bulchiinsa irraa ta'uu danda'a uummaticha irraa ta'uu danda'a. Uummata naannoo san jiru wajjiniin osoo aayidentii isaanii fi gadi dhiisin waliin jiraachuu irratti baay'ee qophii qaban. Kana koonsertii isaanii irratti argee jira. Saamiigoo Walaayittaa irraa waamanii jiru. Tokkicha. Cabbalaala. Naannoo Sidaamaa irraa waamanii jiru. Deebiti immoo weellisoota Oromoo akkaataa ta'anitti waaman argitee jirta hunda waan hawwachuu danda'a. So koonsertii kana ammoo Joorjii fi tiimii bulchiinsa shashmannee ta'aniitii qopheessan nuti hirmaannee tumaan irratti hirmaannee kireeditii kan jiraate. Kireeditiin kan. Jeneraal George Abbuu. Jeneraal Mitiin Koloneela. Jeneraal Guutuu. Kuni sagantaan akkasii kun itti fufamu achumatti raawwata. Achi qofaa miti ka. Baay'ee aartiin humna guddaa qaba akkuma beektu. Akka naannoo tokkoo qofa osoo hin taane uummata Somaaleetii fi Oromoo uummata Keeniyaatii naannoo uummatuma biyya kana guutuu wajjin walitti dhufeenya gurguddaa uumanii ibeentii adda addaa waanuma uumame qofa hojjetaa deemu osoo hin ta'e waan dhaloota fayyadu waan. Wanna si michoomna biyyoota yookiin ollaa si bareechuu danda'u. Kanarratti hojjechuun aartiin bacata xiqqaadhaan ispiidii baay'ee bareeda ta'een uummata qaqqabuu danda'a. Kanaafuu kanarratti itti hojjetame baay'ee bareeda. Anammoo I'm ready. Bakka soo amanu hundumaatti deemu. Waan ni ta'a jedhee osoo fireemii kiyya gadi dhiisin. Akkasitti. Jechuun isteejii irratti wallisoo irratti jechuu kooti. Bakka waamamtee hawaasa waan walitti dhufu. Nagaa labsuu artii guddisuu bakka kamitti yoo dhaquun danda'a jettetti. Dhaloonni kee jechuun maatii shaashamanneedha. Naannoo shaashamanneeti. Qoree. Biyya qabsoo. Qoree. Naannoo shaashamannee magaalaa Qoree. Akkanatti himatan baay'ee kun amma artifishaalidha. Akkanatti gosti keessa jedhama nu biratti. Gosti keessa. Gosti keessa. Gosa gosaan jiraa malee. Oromoon hunduu gosa qaba. Inni Oromoon qaba gosa. Achirraa kaa'an. Jireenyi garuu gosaan jiraa taatee gosti tokko. Wal barnoonni achirraa kaa'an fakkeenyaaf
gada ati gosa kam saymanna saymanna isa saymanna oda jolenja balbal yecho achira achyo qore achi khate akka shashmane qoren magala damo qoren magala ana ken gosare gayno magala da amma nubratti gosaka walgafannu gafa fuda ferumati malek gustike esa isin tokkas gode male isin tu generation yamma tokkas gode male oromo nakas ngod amma fakkenya nuti leqada leqa gosaleqa gustikeenya leqanes yodubatame nagamte remtide garu esa jiran fakkenya af gidami ke sawro jiru leqa jir gidamin mo mal jir sayo jala jir kanaf gosan injira gosan ballina injira gustikuni do dadda da ke jira ta lafasato lechu kot akama gala tegeru magalan ke esoyne ali degida dambedello da mandira maljette wolette akaz anammo abbank ye ojeta motumati magala to kunjiran kenyaf kaumsi qoreyote qoreda kaumsi qore kofale shashman yakaz ila wogala malama jijjir abbank matifana godanna akasi gudade boda shashman ne matafne okay matin garu qore akuma fazali mijatetti bakuma hojif itade manjira bakuma fazali mijatetti kanafin sinjira ka kanaf gossisuni hojida fiokasimo bakabareda bakatetole lonsatif jecha kaum zalle yerodar bemmo degree ke lama fafura teturte university sara frotsa lead sarira leadership dan emme furade akasas ma finfinne one barate kana garutti no jecha jirta itiro indirect barumsa uji kamin kesa tusi gargara aka economically itini jiracho garu industry artiwa e balawante aske sejiram atama artin ala hoji bra kabda wano jitto jechisan ba itina mano jira wonti bra nechu mo arti mudu wa jitto itina mano yo sinjeru ma jachura artin industry gudda isayu hojjeten dandetu oto seeran hojjetame ozo wonti wondi setilte artin jiraachu indanda mare akabiye kana jiraachu qofa mitibe industry ay chamber sir jiraachu indanda ma garu itibens mar honda wana tratto jitu sir programi ke ratunda fakenya partisin ko concert ko yojete wana ti wogga shani mo na motu madete mindasi kafalamu argata sejitu korrat fi wa wogga to ko kone yechon industry gudda garu artist CV akata ni it frame famous my site shape godet murtesa garu hammu masanammo wano jita motumma ta ko gato ko torgachu ndandeñati waltaji to ko torgadu malemmo clipi to ko fimmo sana all kambo so no walin simsi shube amma ani aka wanti kun sirra walle wan barbadu fayde wanti kun sirra wacho ummata miliyana jata makoromot ak Ethiopia ta muartin ummata to kon wan dangis wan intane ummata gutu kana kesa jirta ummanda gutun kun yo ata artisti yarano ummata keti annini sigafacho barbadetu garafu le dura ta wanta majit kun intata yes yero amma kana tigaru artistoto oromo akuma agar turako kesa jiru yo dukko satan le horisani to waldana chuwar ndandenye gargar sana marra kala tan me kana wallada majiru manajirenyalle wana dadda kana kesa kana arti injirachu ne roma amma kana chuko ndandama jere inin siga fadde kana boda ndandama isa kana boda sana rabbitu be currently amma moyicho wogato kolma kana kesa tile ndandama ndandama lugar badakan ndandama garu yero usmayo musafa yero nuho gobanafa yero umar suleimanfa yero zarinu rajofa ndandetu ndandetu sababuma wanuma oru dinagdetu artiko famitibe durese oromo ta ndandetu kun ka umsamata isa qaba amma garu filannoket durese lenta yoje artistin lentata garu wana te gechu kamtu kana situweka akata tijirenya ke bana malbeta malifi wan kana irati cicci simormal beta artitu ummata ke nabratti okina monna motni Ethiopia gutun akata artitu batan bai gadibwa hingalef yokin amanti waliti doni yokin rakinna waliti even akata promote to godan sirbato ko atbe energy me kan fit welisa ke ne kana jajjabesa
like she jajjabeessa isatu sidhaye nama kana sidhaye akkamitti waa wayii waan intertainsi kun na jajjabeessuuf akkam sheer na goota yoo sittintolle dhiisu karaan akka himata wallaalanii gabaa kumata jedhe hingalleef ummatichaayyuu artisti ummatichaayyuu isin jedhu soorii ummata bal'aa osoo hin taane namoota dhimmi ilaallatu bu'aan artisyuu hingalleef artisti jechuun nama rakkate yookiin ammoo nama gargaarsi barbaachisu wayii akkasitti sheep ta'eera qabsoo ummata oromoo even haadha steepii amma oromoo irra jiru kana keessatti dhaabbata kamiin olitti artistu fide kun front irra taa'uu qaba kabaja guddatu malaaf artistoota oromooti aartiin illee kana ummata oromoo caalaa ammoo kan aartii irraa fayyadame jiru. Aartiin bu'aa guddaa buuseera. Ummata oromoo caalaa namni aartii irraa sabni aartii irraa fayyadame hin jiru dhagaye hin beeku. Fakkeenyaaf turning point waa baay'ee yaadachuu danda'ama. Fakkeenyaaf first generationii keessatti waan argina walumaan beekna waan eebbisaan fa'aa godhan waan Umar Suleeyman fa'aa godhan waan Aliin Birraa fa'aa waan Afran Qalloo godhan waan kun normaalii amma waan salphifnee finuufti nama hundaayyuu hin gala waan aniifati waan ijoollee nama dhalatti beeksisti ma. Gaafa mana hidhaa namni hundi seenu seenee waggama 1719 kana keessatti saanqaa hidhee gaafa itti qasii saanqaa saaqee bahe. Gaafa master pilaaniin hafuu jedhu aartistu hanbise. Caalaa bultu miti. Aartistu awwaarnees yuunivarsiitii ture nuti. Master pilaaniin maal akka ta'e osoo hin beekne namni itti himamee hayyuu meeqa master pilaanii akkana Finfinnee jedhamaa ture. So aartiin garuu guyyaa takkaatti hin bahee master pilaanii haa dhaabate. Kana jechuun waan keessaa yaadadhu sitti maal jira. Jaafar Yusuf nama baay'ee ture waa'ee Finfinnee kan sirbaa ture yeroo sanitti. Yeroo Finfinneen asirraa gara Adaamaatti buqqaa'e sana Adaraan Maammadfaa hin buqqaatu jedhanii. Oromoo caalaa kan fayyadame hin jiru. Yeroo bosonni baalee gubate fa'aa akka hirphaa gaafa furee fa'aa yaa bosona baalee. Sirba tokkoon kan biraan mukaa misiisitti beektaa kan Oromoon amma beekuu qabu yoo hin hubanne illee. Gaafa Millennium Health Aceene sirbu. Isteejii irratti geerarsa. Kanaan duraan hayyuu baay'eetu dubbataa ture. Akkaataa jijjiiramni illee itti dhufuun akkaataa Oromoon wiin itti gochuu danda'u karaa kamii dhiyeessaa akka ka'e kan namni lubbuu baay'eetu deema malee rakkoon qabu garuu mi'aataatu maal jedhe nuummiti farda keenyaa ni beeku bareechanii. Ijibbaata falmatu. Hamma nu geenu garuu ni beekanii malee nu danda'anii baay'ee nu gadi isaanii diinni keenya nu miti farda keenya ni beeku bareechanii gaafa gaarreen Adwaa gaafa maqaleessanii lukaat overnight namni wayyaa rakkiloo yaaduu eegale yeroo muraasa keessatti rakkiloo seen eenyuree as biratti kan. Aartii Oromooti maqaa yookiin ammoo hamma wayii baasuu danda'u. Akkuma duraan Adwaan injifannoo Oromoo jedhee hin beeku. Kanaafuu. Erga gaafa haceen waa'ee Adwaa nu geerareeti kan. Waa'ee Adwaa kan beeku. Seektara kanaaf namni Oromoo hundu akkuma rispeektii qabuuf aartiif seektara kanaaf akkuma biyyoota qaroomanii akka warra. Hooliwuudii kanafaa Nooliwuudii akka Naayijeeriyaa kanneen akka Booliwuudii Hindiin aartiidhaan paarsantii 20 ol hin ga'uun uummanni isaanii bareedan garuu bareedina addunyaa irra akka faarfama uummata Hindiiti aartitu kana bide seektara kanaaf dhugumaan dhugaa yoo uummata kanaaf kan yaadatu waa biyya kanaaf waan barbaade kan jijjiiruu danda'u humni salphaan ujummoo baay'ee bareedaa wanti hundi keessa yaa'eetiin easily jijjiirama fiduu danda'u aartiidha. Aartii akkamii aartii qulqulluu aartii baalansii aartii uummata qofarratti hirkatu aartii pozitiiv ta'e aartii nagaa labsu aartii gootummaa labsu aartii guddina labsu aartii jaalala labsu aartii humna horachuu uummata tokkoo labsu
kanamo training in coach godame artist yiru kanaf aka generation shape it so dandauti budget in gudana set so bahe one man baraba et damate budget gudala na kamoto matil yakad unfatit dem to kana media to kana vita media ke zartin tok kana oromo sirit galu fiqaba sector kun sector gudala investor godamu qaba achibo damo isakisat fargoman kara sirritin garu kara ummatni irrafayir wan nubarbanu wan ummatni barbadu qofafuntane wan ummata barbaachisu makka ummani yo injira do efa barbadu ndabe garu ummata kajirach ka barbaachisu waba injira achir artino jannan tabbimban injiru kana fi sector likun kabajemu qaba kabajemu qaba artistif jecha like if share yoto ntane if jecha chukiti nama promotion ya kata ni tu ojetan bai ena masal fajisen yero to kotoko mal narga social media kan ratti yero si jalatani artistike nya kabajama ke nya sabona ke nya singero gafa sitara nimmo azmaria da ke singero kana en azbrat sirit saso azbrat ummata sirri akamit gafa artisti yokina mo lideri to ko jalato namni fedi dan jalata baide in kafaltu fedi wanti fedi rado ba ina matol si amane si jalata si audience kit si amane si jalata chon ati si namne ber si amane si jalata concert si kafale ufe si amane si jalata chon honest si ba esir aga baye chon kana chu expectation isa watak akatu do akumma ufata adi silale chon gafa si arasu si beti mitibe unconsciously si tarit oto dimbasiran qabane ti wan barbardu baris azmari sinin je silindo normal wan sijala tu wan abdis rakatef gafa ammo at sirita wudande ta indi sirita wudanda sirita wudanda kanamiti ati kalalu qabdu niyya sat niyya da samalila bakasi e gasane gafa si dabu akasin je namale iddo sanati yode bitef debitet hero si god kana yecho major win win ulalachu amma yero to kusitu mo yero to yes kana sirrefechu barbade wan goro dabeti azmari sin jeda male sijibbe miti sifan fanse yo ken sirra kana boda ani fat walit makanu jecho barbade miti ani bar azbra sikaye azbra na jala kana ta jecho barbade intention ni ja kana fu humna debe walit debe ti wan gurgudda ho jecho danda humni kun ka jeda me fi ka jede kesa eno kasrite wan bratsun suni wanna barabar bada garu gafa namo kuno ummata ke sature yokinamo ummatni jaja ture tebe tikesu oto ingalle fille tikesu dandanam ama leaderin tokko quality samale leaderin tokko manager af leader garagaru maqaba leaderin tokko quality sa gudda audience isa lose go chu dabu miti kana yacho ma audience ni sabe sirri ta wadabu danda wan way fidda leaderita te ya da yumma take ti fitta ummatni ke once mu da tajira ummatni ke no kun sirri mi te de simorma simorma garu at sirri ma fi simorma yero sanin bakka at geet sanin genne namne kana fu mal gochu qabdat cimini ke mal asrat kamadalo ummat sanina inta tu yete gaf demde at leaderi mi ummat san ke sat debite ummat sanke sanna maqabate nama ibsafi suta ida ibsafi ay an kana yadira yero fudata yero atete dubate fi step man yero garagaro ma wan qabo simorman ate leaderi gafta ate wan masir dubatamre so ite debite audience kanke oso losing godin fudate debite mudata kanke san agar sifte achibo dammo gafa galuf bo fa danda umman yarida garu yero san yo murtasi waje su danda kanaho kana male artisito ko gafa akalidari tijala de ma turani onem wan wait him mulise wanti sun do gorsa sa taw do gormata taw wolu bacho dabu dani wanti ko mo wolu misunderstanding kono connection gafa kute badi gudda ka kabu namicha lidari sane yo addicite audience fix go chu lan mali fu mulanni ta mulati wan sirri dajadet wan sun mata tagazu umman wagashan bodo braga kamaru sufitu man la jere bekta dimakanarat luti ijole da yosani
yeroo sanitti bilbilee bira deemna akkuma inni biyya galeen nu fudhatee nu gorsa Afrikaan tun ta'a Oromooti nuun jedhe calma jenneedha walama guddisuu barbaada jennee ani Ijibti deemee piraamidii waa'ee piraamidii uummata kuushu nutti hima akkaataa nutti hubataa Oromoo nu hubate deeme rakkoo hin qabu hojii kennatee gaariidha jedhaatu maal akka hubataa nu beeku. Yeroo wayii uummatni kun weellisaan Oromoo biyyi kun nu kenna akka Afrikaatti akka Itoophiyaatti kenna jedhee gaafa sirbinutu dhufaa jedhe. Kana amma isin garuu dhabuu danda'u jedhu garuu waggaa 10 booda waan kana irra geessan jedha waggaa 15 hin taa'amu qabadhaan hin jedhu. Deebiti immoo amma uummanni jedhe anaan yeroo sanitti arabsaa turan sifaa ayyuu tokko faana. Adda namarratti ajja. So maal jedhaa maal nuun jedhee uummatni nuti dura bu'aan kiyya guddaan kana nuun jedhe nuti dura waggaa 30 dura. Oromoon tokko ka Harargee ka Shawaa ka Arsii walii finnee nuti Oromoodhaa uummata akkanaa uummata tokko jennu ayi jedheetiin nu shakkaa ture waan nu jenne san fudhatee Oromoo ta'ee achi booda ammoo bakka nu dogoggorrutti ayi atammas bira dogoggorrutti tatti gantu nuun jechuu caala bu'aa argamsiisuun kana caala waan na gammachiisu hin jiru. Uummatni nuti barsiisaa turre nu caalee bakka kanatti sirreeffadhu jedheetiin waan san fudhatee. Deemu caala wanti na gammachiisu hin jiru. Kanatti gammada malee aan paarsonaalii attaak ta'uu kootti miti. Gadaa namdaatu artistiin ta'uu ta'ee maal ta'aa ture? Otoo wanni jedhamu xiqqoo ulfaataa gara. Otuu gama artii kanatti hin dhufne yookiis shari'aan sidhawwee sirbisu taatee maal ta'aa ture? Shari'aan ammas ma dhoowwaa? Yarabbi nu laaffisu. Namuma ammas fuulduratti waan hojjechuu qabu waan baay'ee waan qabuuf like generation irratti positive energy uumaa dhaloota irra hojjechuu waan barbaaduuf keessattuu barumsi nuti baranne saayikooloojii akkaataa dhalootatti sheepi gootu gara barbaadetti akka sheepi gootu koorsota fudhannee jira kan irratti hojjedha fuulduraafis. Artii cinaatti. Kanaaf akkas ta'uu danda'a. Sagantaa keenya ammas gara xumuruu jira geenye jirra. Garuu kan dhumaa tokkotu hin gaafatiin kan dabarre waa'ee kiliippii kee yeroo darbee sirba booddee kana galakkise. Akkam ture? Kiliippii jaalalaa jedhu si'a lama waraabnee baay'ee Dubaayitti waraabnee Finfinnee ji'a baay'ee lafa taa'e waraabame. Daataan illee beektaa ta'e ogeessa artii yeroo tokko tokko. Tokko keessaa bannaa. Wanti waraabame sana badee akka jirutti. Sirbichis namni qindeessu si lafa baduu danda'a. Waan hin dhumanne isi ture waan amma miidiyaa irratti haasa'uu fi irra deebinee waraabne. Irra deebinee waraabne kanaaf beeksisa yoo hojjennee jidduutti uummata dhiifama gaafachuu barbaada asumaan. Jala waan turtaniif. Jala waan turreef yuutuubii mataa. Yuutuubii kiyyaa irratti gadhiise. Yuutuubiin sun kan keetti bine? Yuutuubii Gadaa Hamdaa. Gadaa Hamdaa jedhu. Sabiskiraayipii godha. Dhaqaati. Jajjabeessa akka jajjabeessa. Artii jajjabeessa. Kana booda hojii kee achumarraan eegganna ka. Yuutuubii kun oofishaalii yuutuubii kiyyaa kana booda albamii kiyyaas ta'ee hojii adda addaa karaa kanaan wal argina. Yeroo dhiyootti immoo waan guddaa sirraa jenna. Egaa si hojii nama haasofne waan baay'ee jira wanti irraa haasofnu waa'ee mana hidhaal tokkos galtee turte jimmaatti mana hidhaa keessaa baatee deebitee barumsa keefaa xumurte sanammoo guyyaa biraa akkuma argaa jirtu baandii guutuudhaan dhufaa jirra waan ta'eef yeroo sana walitti deebinee shaashan baagoon. Ergaa xumuraa qabda. Ergaan xumuraa uummata Oromoo kabajamaa baay'ee isin jaaladhaa uummata kabajamaa uummata. Duka qabu uummata guutuu kanaafu fuuldurri keenya ifaa keenya dubbiin oluma. Keenya dubbiin oluma. Kanaafu walaa jabeessinu. Baay'ee galatoomii gadi.
Agad agesani. Brighton Motors, AC konkolata le manafi hojiara, kakayo kan 00 kate. Gati madala wadan isini esuf, mora kenya bunne gamachu guddadan isin egajirre. Teson kenya la kopsi tokofan, magala fumfunne kuta magala kirkos, nano ipsa bulgaria gubayero. La kopsi la mafan adama bole, university dukduba. La kopsa bilbla, 0 sagal jata mi afushan tami sadi jata mi sadi saddeta mila. Yokan, 0 toko toko afurtami jashan sadi shalama. Unnamu dandesu. Brighton Motors. Brighton. Dawa tota dage foto ta kenya saganta guja harra furane dufne asumaratti golam neji ra saganta brana ma wole debno tinaga waqyo nufjira daicha YouTube channel geda amda sirbak ente hararatti gelekise sdaqati subscribe pi goda oji babreda dan nufajira kan qanqe show sachuman subscribe pi goda harki kesana kana ma adurre ajese subscribe pi goduf mali fulata saganta kenya sponsor goto dedele kesen bix fichu barbadnes no bilbila torban de gabra ma wole debut naga nufjira da Arnold and Show.